Yooyya malee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nuu dhiyaadha. Bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keen am jalqaba. Komishinariin Gamtaa Awurooppaa Itoophiyaa turee fi maaltu ibsame? Warra buqqa'e deebisanii dhaabu irratti, warra rakkate gargaaru irratti, warra mooyyuu mirga namaa sarbe isaan immoo gara seeraa galeessuu irratti waan hojjetamaa jiru adda addaan. Lammiileen Itoophiyaa Suudaan jiran maal keessa jiru? Hamma yoonaatti rakkoo amma poolitikaa biyya kana mudate wajjin wal qabatee wanni mudate tokkollee nu jiru. Bareechinee hordofaa jirra, gorsaa jirra. Qonni magaalaa maal fakkaata? Nam dubbif. Sa'aawwan kanan qabu jabbileen qaba, kan elmamanis jiru, wal faana gara 10 ta'aniiru. Kan hin jalqabe sa'a 2 fi sa'a 3dhaani. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Asli Galgalo. Dhaggeeffattootteen oduutu jalqabaanii humnoonni TPLF meeshaa waraanaa jabaa Madfi jedhamu naannoo magaal Dasee iddoo shan buusuun lubbuun nama darbu kantiiba magaal Dasee obbo Abebe Garba Masqal BBCtti hima. Namoonni miidhaman namoota nagaa ta'uu hima. በዛሬው ዕለት አምስት አካባቢዎች ላይ መድፍ የጣለበት ሁኔታ አለ። Humni shororkeessaa kun bakkeewwan shan irratti madfii darbateera. Keessumaa namoota kaaba walloorraa buqqaanii dhufanii deeggarsa fudhatan irrattidha. Namoota nagaa sadiirra miidhaan ga'eera. Tokko du'ee lama madaa'aniiru. Bakka biraa akkasuma darbatee nama tokkorra miidhaan ga'ee jira. Humni kun lubbuurra miidhaa guddaa geessaa ture. Amma immoo magaala keenya jeeqaa jira. Har'a immoo Faannoon Gondar, Dasee fi Goojjamirraa magaala keenyatti argamanii simatamaniiru. Gara adda waraanaas deemuun itti makamuuf jedhu. Uummanni ololaan osoo hin nahiin tasgabbaa'anii akka turan dubbataa turan. Uummanni magaalichaa irra caalaan sodaa malee socho'aa jiru. Manneen daldalaa, baankotni banaadha. Kanaan namni nahu hin jiru. Uummanni keenyaa fi humni ittisaa qophiidha. Har'as haleelaa turani. Humnootni kunneen bakkeewwan to'atan hedduutti miidhaa guddaa namoota siviiliirra geessisaa jiru. Bakka to'atanitti namoota hedduu ni ajjeesu. እየገደለ ነው ያለው። በተለይ የሚገርመው ነገር ደግሞ እርሻ ሰብል አካባቢ ላይ Humni qilleensa waraana Itoophiyaa magaala guddoo naannoo Tigraay Maqaleetti haleela qilleensaa raawwateen namoonni ajjeefamanii 20 ol madaa'an. Eegi torbe dabree magaalattiin amma yeroo jaafaaf haleelamte. Zalaalam Taadessaa dabalataan isinitti hima. Humni qilleensarraa Itoophiyaa yeroo lammaffaaf indaastirii injineringii Masfin magaalaa Maqaleetti argamu haleele. Erga yeroo dhiyoonaas itti fufinsan mootummaan Itoophiyaa iddoowwan shaakala loltummaa fi supha meeshaalee waraanaa TPLF jedhu irratti haleellaa qilleensarraa raawwataa jira. Haleellaa kanaan namootni ja'a ajjeefamuu himamaa jira. Qindeessaan tajaajila yeroo balaa hospitaala Haayider Abbabee Haftuu tajaajila BBC Tigiriinyaaf yaada kennaniin namoota haleellaa kanaan miidhaman 27 wal'aanaa akka jiran himan. Daa'imman dabalatee namootni ja'a haleellaa qilleensaa kanaan du'aniiru jedhan. Tajaajilli koominikeeshinii mootummaa Itoophiyaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaa irratti ibsa baaseen miidhaa namoota nagaa irratti haleellaa kanaan qaqqabe ilaalchisee waan jedhe hin qabu. Dubbii himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa haleellaan xiyyaaraa Maqaleetti akka gaggeeffame himuun miseensotni maatii lamaa hunduu sababa haleellaa qilleensaa kanaan ajjeefamuu suuraa mana haleellaa kanaan miidhame waliin maxxansaniiru. Gareen ittisa humna qilleensaa keenya jeettii diinaaf deebii kennaa jiru jechuun fuula Tiwiitarii isaanii irrattis baasanii turan. Haleellaa xiyyaaraa mootummaan Itoophiyaa dhiyeenya naannoo Tigraay keessatti taasisu kun torban lammaffaa isaa kan qabate yoo ta'u, kan har'aa dabalatee si'a ja'a ta'uu isaati. Gama biraan FBC'n akka gabaasetti humnootni TPLF Walloo kaabaatti qofaan manneen barnootaa 832 guutummaan guutuutti barbadeessaniiru. Barattootni 330,000 ol barnootaan ala ta'uu isaanii eera gabaasichi. Dabalataan waraanni humnoota TPLF fi humnoota mootummaa federaalaan bobbaafaman gidduutti gaggeeffamaa jiru naannoo magaalota akka Dasee fi Kombolchaatti cimee itti fufuutu himama. Dabalataan gabaasni FBC biraan akka eeretti Cifraatti haleellaa TPLF baneen lammiileen dhibbaan lakkaa'aman qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'aniiru. Guyyoota muraasan dura Komishiinarii Walta'iinsa Idil Addunyaa Gamtaa Awurooppaa Yuuta Yuupirilaneen Ministeera Muummee Itaanaa fi Ministeera Dhimma Alaa Damaqa Makooneen waliin kan mari'atan yoo ta'u, maricha irratti dhimmoota garaagaraa ka'uun himama. Komishinariin tuniin haal biyyattiin keessa jirtu hubachuuf barbaaduuf garas imalu dubbii himaa Ministeera Dhimma Alaa Itoophiyaa Ambaasadar Diinaa Muuftiin ibsa miidiyaaleef laateen hima. Itaanaan Ministeera Muummee maali ibse? Obbo Diinaan akkanaan hima. Yeroo ammaa kana Itoophiyaan wanti hojjetaa jirtu warra buqqa'e deebisanii dhaabu irratti, warra rakkate gargaaru irratti, warra mooyyuu mirga namaa sarbe isaan immoo gara seeraa galeessuu irratti waan hojjetamaa jiru adda addaan ibsaniifii jiru. Achi biras darbanii wanta balaa warri TPLF uumaa jiran, keessattuu kutaa Amaaraatiif kutaa Affaar keessatti wanta isaan Hojjetaa jiran tokko tokkoon ibsaniifii jiru jechuudha. So kana waan ta'eef dhaabbinni dhaabni Awurooppaa kun TPLF maqaa isii waamee balleessaa isiin hojjetaa jirtuun abaaruu qaba. Kana balleessitanii, kana balleessuu hin qabdanii, kana dhaabaa jechuu ni qaba. Uummata immoo Amaaraa fi uummata Affaar buqqa'e gargaaruu qaba. Haala jedhuun kanarraa Itoophiyaan mufii qabdi. Maaliif Awurooppaan wanta jiru akka jirutti haasa'uu hin dandeenye. Gara mootummaa wanta hojjetu, wanta gaarii ibsuu hin barbaadu, dubbachuu hin barbaadu, himuu hin barbaadu, beekuus hin barbaadu ka jedhu haalumaan ibsaniifi jiru jechuudha. Gamtaan Afrikaa fonqolcha mootummaa hordofee Suudaan sochii isaa hundi irra dho'u. Kanaaf mariin dhimma hidha guddicha Abbayaa irraa geggeeffamu maal ta'a ka jedhuu fi ambaasadar Diinaan akkan jedhu. So ይሄ በድርድሩ ላይ ምን impact አለው የሚለው እኛ አደራዳሪው የአፍሪካ ህብረት ነው። Gamtaan Afrikaa Sudaaniin sochii isaarraa haqeera. Kan wal arguun mari'atu biyyoota sadanidha. Sudaan gamticharraa waan dhorkamteef dhiibbaa akkamii qaba kan jedhuuf, kana booda nuyi mariif hin deemnuu hin jennu. Yoomiyyuu qophiidha. Qaamni nu mariisisu wixinee fidee dhufa. Ministeerri Haajaa Alaa Koongoo asis dhufanii Kaartumis deemuun maricha yoom jalqabna kan jedhu irratti hojjechaa turan. Amma murtii gamtichaa ni kabajna. Dhaabichi kan keenya. Hundeessituus miseensas waan taaneef murtoo dhaabichaa ni kabajna. Nu dursee murtoo gamtichaa biyyi kabaju jiraachuu hin qabu. Sudaan gamticha keessaa haqamteetti haa turu yoo jedhame nuyi maal goona? ድርድሩ አይሆንም ከተባለ፣ የሚቆይ ከሆነ እኛ ምን እናደርጋለን? Ambaasaddaroonni UK, Gamtaa Awurooppaa, Jarmanii, Firaansii fi UN ministeera muummee Suudaan kan irra kaafame Abdallah Hamdok mana isaatti ilaalan. Ambaasaddaroonni kunneen Hamdok haal gaarii jiraachuu karaa Tiwiitarii erga mootummoota gamtoomanii Suudaanitti dabarsan. Haala lammiileen Itoophiyaa Suudaan magaala Kartuum jiraatan irratti imbaasii Itoophiyaa Suudaan jiru keessatti dhimma daayaaspoora irra kan hojjetan Naajib Abdallah Umar gaafan. Zalaalam Taadessaatti dubbis. Amma yoonaatti waa tokko rakkoon tokko illee nuun qaqqabne. Uummanni lammiin Itoophiyaa biyya kana keessa jiran baay'inaan baay'ee jiru. Namoota tokkorraa hamma yoonaatti rakkoo amma poolitikaa biyya kana mudate wajjin wal qabatee wanni mudate tokko illee nuun jiru. Bareechinee hordofaa jirra, gorsaa jirra, akka manaa gadi hin baane, naannoo hiriirri bahutti akka hin argamne, akka irraa fagaatan akka gorsaa jirra. Tarii kanaan dura waldhabdee daangaa walii wal qabatee naannoowwan hiriirri jiru keessumaa waan akka nyaataa, boba'aa bitachuuf rakkoon isaan mudata akka ture yeroo tokko nutti himanii ture jiraattonni lammiilee Itoophiyaa achi jiraatan Kaartuum keessa. Waan akkasii tarii amma waan mudatu ni jira? Kaartuum keessatti hin argine. Uumama takka kuni warra Gadaariif jiran fa'i yeroo tokko tokko akkas jechuu dhaga'e malee anis warra Kaartuum jiru tokkollee irraa hin dhageenye. Gadaariif jechuun kutaa gara daangaatti achi dhiyaatu suni malee warri Kaartuum keessa jiraatanii bakka biraa jiraatan uumama sanuyyuu irraa quban qabanii isaa wajjin wal qabatee lammii keenya irra rakkoo tokkollee akka qabe amma naatti hin argine. Hayyee, tolee, imbaasiin keessan uummataaf ergaa akkamiin dabarsa yeroo hamtuu akkasii kana keessa? Bilbilaan dabarsina. Koree ijaaramtee jira. Silumaayyuu duraan caaseeffama caasaa qabna ganda hunda keessa. Dura bu'aa koree sanitti bilbilee, koreen lammiilee naannoo sun jiratti bilbilanii akka manaa gadi hin baane, naannoo hiriirri itti bahamaa jirutti akka mul'anne waan akkasii gorsuu gorsaatuma jirra. Isumatu karuma kana malee karaan biraa intarneetii wanta cufameef guruppii intarneetii garaagaraa illee qabna. Isa amma intarneetii waan cufamee jiruuf gara siin ergaa dabarsuun hin danda'amu. Najib, haalli nageenyaa fi sochii magaalaa Kaartuum keessa jiru maal fakkaata? Ati akka jiraataa tokkoottis ta'e akka hojjetaa imbaasii Itoophiyaa achi jiru tokkotti maal taajjabdame? Haalli jiramu karaan bakka baay'eetti cufaadha. Magaalaa keessa socho'uudhaa fi karaa cufanii jiru. Uummanni gabaa lagannaa labsanii jiru. Bakka tokko tokkotti gabaa lagannaan kun bakka hojii irratti oolee jira. Bakka hojii irratti hin oolles jira. Garuu socho'uudhaaf baay'ee nama rakkisa. Ganda tokko baatee ganda tokko dhaquudhaaf baay'ee nama rakkisa. Karaa tokko tokko garuu karaa amma mootummaanis hawaasa naannootii wajjin ta'ee banee hojjechaa jirus jira. Baay'inaan gara caalu garuu karaan cufaadha. Isumayyuu guyyaa 2 3 kana keessa hiriira baay'inaan baana kaja'amu faas odeeffannoon olii gad deemu tokko tokko ni jira. Dhugaa haa ta'u, sobaa haa ta'u, kanumatu jira. Garuu namni of eeggannaadhaan socho'aa jira. Karaan duwwaadha, baay'ee namni socho'uu argitu. Sochiin biizinesii Hin jiru. Manneeti nyaataa, iddooti waa bitan, waan kun ni jira? Hin jiru, hin jiru, hin jiru. Baay'ee darbee darbee argita, darbee darbee argita. Mootummaan akka hojii deebitan jedhee waamicha dhiyeessee jira. Baankiillee waan tokko tokko akka banamee hojii deebi'amu mootummaan labsee jira. Mormitoonni gabaa lagannaa waan akkasii jedhanii wanni godhaa jiranii kanumaaf amma inni hojjechuu barbaadilleen waanuma tokko tokko sojaadhaaf hin banini. Garuu dhibbaa dhibbatti wanti cufamee hojiirra oolan jiru. Gabaa lagannaan kunis gara caalu, garuu garri caalu hojjetamaa hin jiru. Karaa iyyuu darbee darbee nama argita malee baay'inaan nama argitu. Humni waraanaa magaala keessa bobbaafamee dhufaa ni jira? Ni jira. Humni poolisiitis, kan waraanaatis, humna RSF jedhanii, humna furgaatu humna jedhanii jiru, humna hundarraa wajjin ta'anii magaalaa keessa bakka garaagaraatti rarramadamanii bu'anii jiru. Dhageeffateettiin oduu gaggabaaboo jalqabaanii misaayiliin Chaayinaan haawaatti ergitee ka Sooviyeet bara 1957 yeroo jalqabaaf orbitiitti qubachiifteen walitti dhiyaate jechuun Ameerikaan yaaddofte. Jeneraalii waraana olaanaa Ameerikaa Maak Maayiliin waraanni Chaayinaa saffisaan babal'achaa jira jechuun ibsa. Tajaajiltoonni fayyaa Keeniyaa hojii qacaramuu fi iyyata UK galchan qormaata Ingiliffaa jiguun hojii dhaban. Nasoot Keenyaa 300 keessaa 10 qofaatu qormaata Ingiliffaa darbuun hojii tajaajila fayyaa UK argatan. Biyyooti lixaa qabeen bar kolonii Afrikaa irraa hattee deebisaa jirti. Har'a pireezidantiin Firaans Imaanuweel Makroon hojii ogummaa dinqisiisaa akka ta'etti ilaalamuu 26 kan loltoonni isaanii Beeniin irraa hattee deebisti. Akkasuma kalee Biriteen siida koromlukkuu nahaas irraa hojjetame ka dura Naayijeeriyaa irraa hattee deebifti. Ergamtoonni UN ugurii waggaa 20 mootummoota lixaa Zimbabwee kaan akka kaafamu gaafatan. Ugurii kun biyyatti gara hojii fi fayyaa garmalee miidhuu himan, keessattuu hiyyeessii guddoo rakkate. Qonnaan magaal keessaa maal fakkaatti? Waayilii keenya Abtaamuu Xibaabuu magaal Finfinnee keessatti horsiisa loon aananii fi hojii harkaa jiruu ka godhate aadde Qidist Abarraa Karrayyuu dubbis. Harmeen tuni hojiilee kan dabalatee fashion designii fi ijoollee isii kunuunsuu fi barnootaan gargaaru hojii isii guyyaa guyyaatti wal baradha. Ogummaa harkaa kan inni hojjedhu akka kophee faa, kophaa dheeraa kan dubartootaa fi kan daa'immanis nan hojjedha. Akkasumas scarfii, koofiyyaa faa, haguuggaa harkaa faan hojjedha. Hojii harkaa kanan eegalee gara waggaa 4 ta'eera. Akkamiin jalqabee? Haati koo duraan hojii harkaa hojjetti, isheerraan baradhee, ani immoo guddiseetan gara kopheettan fide. Kophee sana duraanii mucaa koofan hojjedhe jechuudha. Achitti waamicha faa, waamicha adda addaa faa innaan waamamu ogummaa harkaatiin kan hojjedhe, kan ofuma koo hojjedhe, akkuma kennaa isuma kennaa naa baraa deeme jechuudha. Kanumarra ka'eetu namoonni adda addaa na gaafachaa dhufanii jechuudha akka isaaniif hojjedhu. Horsiisa loonii kanan jalqabee waggaa 3 na ta'uu fi akkamittan jalqabee? Warra korradha. Abbaan koo amma lubbuun hin jiru, nafsee isaa maaru. Inni baay'ee hojjetaa ture horsiisa loonii irratti jechuudha. Sarraan baree hojii. Aannan kana akkamittan dhiyeessaa? Asumaa fu'een naannoomatti jiraadhu, dallaa'umatti ani naannoomatti jiraadhuti dhufanii fudhatu namoonni jechuudha. Sa'aawwan kanan qabu jabbileen qaba, kan elmamanis jiru, wal faana gara 10 ta'aniiru. Kan hin jalqabe sa'a 2 fi sa'a 3dhaani. Qonni magaalaa hin ulfaata, garuu ani hin ulfaata jeen keessa koo waan hin amansiisee fi hojjechaan jira. Nyaanni isaanii hin rakkisa, amma gatiinis waan baay'ee dabalee fi nyaata horii qonnaa bultoota irras nan argadha. Warshaalee daakuufaa achi deemeen gaafadheen argadha. Hojii lamaan kana wal faana deemsisuu fi maalidha? Kutannoon barbaachisa. Lammaffaa immoo abbaan manaan koo na gargaara, obboleessi koos na gargaara. Kanaaf kutannoodhaan hojjechaa jira jechuudha. Yeroo duraadhaaf jechuudha, yeroo jalqabaaf na dadhabsiisaa ture. Garuu ittuma biraan guyyaa guyyaatti ennaatti hojjettu baraawama deemtaa, homaa sitti hin fakkaatu. Karoorri koo gara fuulduraa maayinni sa'aawwan aannanii kana babal'isuun barbaada. Ogummaa harkaa immoo mana barumsaa iddoo gahaa otoo hin argadhee barsiisuun barbaada. Maaliif, kan baratanii hojiin arganne faa ijoolleen jiru, haadholiin jiru, isaan faa waan akkana waan barbaadanii fi galii waan barbaadaniif, ani immoo leenjii isaanitti kenneen jechuudha. Akka isaanis fayyadaman hin barbaada. Dhageeffatooteen, sagantaan har'aa ganumaa. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgal kanaa "Martee martee erbeen kosii galte". Hiikan isaa isan biraatti maanii? Comment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Zilaalem Taadessaa, gam teknikaatiin Oskaar Bunga, keessaniif dhiyees an Aslii Galgalooti. Agborii isaatti akkana nagawaa akee bulaa, oraa bulaa, deebana hangafamaan dhan bulaa.